Geessi fuudhetti dhaqa Bakka sira. ati jiraatte kun Biyya amata Harargee shemmoo amata 7 kana keessa lakkoofsifte. Eh? Biyya Harargee dhoo jirtaa bira deematillee. Laa ani fagoo jira. Inni san deemaa jira. Fagoodha walirraa baay'ee fagoodha. Bakki inni jiru. Abbaa giddii ta'u tiraakiin hin jiru kan alaala dhaabbatee haatatti dhawee baasu. Kasini immoo jarri kun eessaan galanii as ta'anii rabbitu beekala. Nasiriin abaaboo nuu kan nasira. Naasiriin deebisa as jala taa'ee giiftii nuu kennan ta'u. No no no. Ol deebi'u hedheeti. Kan rabbi na hambise boolloo kana keessa si ilaalite. Sa kiyaara bira jira. Asiin immoo Naasir bakka inni naan ta'e wallaahi lookeeshinii si ergu. Laa shaarjaan fagaata jedhi. Ijoollee dargaggeessa nu fida. Qeerroo walitti qabii fidi Nasru Nasri. Qoy Maal si Ajmaanis fidee gara dhufa waan gara qabduuf waan raasaan nama nyaatu maal si gadi haa fidu abbaa giddii. Waan anillee nyaatan keeti. waan argatte daabboof aannan naa fidi. Garuu qeerroo nu fidi ijoollee nu fidi. Qonnee Abbaa giddi Ajmaaniin naannotame Ajmaaniin. Qeerroo maal dandeetti bannaan qofa lookeeshinii madii Nasri jedhu. irraa fudhu. Bakka isaa kan irratti lookeeshinii laa Abiyyi kennan jira fagoo jira atillee ati raasal kee maa dhufta bakki. Anillee dhufe yoo bakka nu No eega. Ajmaan yoo gara mulqeen kana gad dhiyaate rakkoon qabu. Lookeeshinii laa kennan Nasiri. Faaya achi gaheetii ergaa haala laalee ati xiqqoo rafti. Walla Rafuu abbaa agatanii. giddii kanaa jedheen umaan dhufa akkam. Aljaziiraatis onnanne kottu. Wallaahi bannaa fi Dubaayii dhabamuu Kaameraa kana kootti bara. Eh? Dubaayii dhabamuu kootti daaraa jira bara. Wallahi Abshir sila. Muhammad. Eebanne muqatu muqatu masala. Yoo dubbiin jabaattine dhufna bakka makiinaa dhiibneellee baafnu jechuu waan biraa dhabu. Ati qalbii keessa qophaa'itu nu eegi jedhi beestii ilmaan argee. Walla niin dhufa. Yoo danda'e warruma ajmaanii kana waliin baafna. Inshaallah. Ijoollee ajimaan qeerroo olii qabinaa fide. Atilis Warri ijoollee Ajmaanii qeerroo Ajmaanii sirrii tana warri du'e fi isaan tokko. Amma sa'aatiin Dubaayii jira ijoollee. Sila daboo kee baay'ee miti abbaa giddi qoyi. Eh? Abbaa Yaanta giddii Daboon kan koo Dubaay jira kaas hin jiru. በመቶ ሀያ እየነዳው ነው የሚመጣ። ካሜራ እየነዳ የለ ati kophaa kiyya ጎደኛን kiyya Hin ta'u. ወንድሜ እናቴ ልጅ Nasri kaasa. Abbaa giddi karaan ati deemaa jirtu kun bakki makiinaa itti dhaabbatte eessa karaan ati deemtullee dhumatu Wallaahi waan si ajaa'ibaa suuqii illeen hin banamne sa'a kana maal wayya yoo ol Lafti deeme gara gubbaa bara sakaalee baatee kana wallaahi. Maaddiyaa alle annan maaddiyaa irraa bite. Maaddiyaa alle. Okay maaddiyaa irraa bitee dhufa malee baqa. Petrol qofa banaa ta'a sa'aatii kana. Yaa As garaa na nyaate wallahi. Fitirraa kaasee Dubaay irraa fiigsisaa fide. Abbaa giddi. Ati wanjaluma hojiinuma keenya haasaa jirta bar maasiyaa hojjette. Rabbi waan na jaallatuuf kanaan na kafalchiisa la waan salphaadha. Akkana akkana. Abshira bibi kheyri maal Lakkisiisa. Khayrii koota irra caalee jennaan. Toobata kun astoofirlaa jedhe toobadhu. Ajmaaniin keessa qeerroo wayitu hin jirtu silaama dhufe namni numa baasa makiinaa miti. Yoo waan gaala kana kee eegdu qeerroo Qeerroo baay'ee jira keessa deemee beefti. Hin jiran ka amma sa'a tana yoo halkan halkan sa'a tana hin jiran. Qeerroo malee qeerroon Ajmaan jira. Abbaa giddi ወንድሜ wallahi osoo bakka du'aallee taate waliin duuna malee ante የማታውቀው ሀገር መጥተህ በእናትህ ፍሪጅ መራራ keessaa dhuftee ሰፈር ትኩሲ እዚህ በረሃ ውስጥ ትሙት ወላሂ አልዓዚም ደበረ። ብስሚላህ በጣም ይደብራል። Firiij marar jennaan waa wayii yaadadhe kun. Baay'ee yaadatte. Achi miti dhis garagara kan. Barbaadamaa jirta lubbuudhaan si barbaadaa jiru achi. Oy makiinaan buluu kana wanni wanni kana giree kana mo'adii kana. Kun bar V8 platinum dhala platinum. Look Isa baasuu dhagee qabame inni. ana baasuu dhufee qabame la. Mee kami makiinaan kee abbaa giddii kaseene kami. Platinum ni agarta. Yaa kun V8 dha kan seene agarsiisi. Kiyya kunoo ka miskiina kana ka. Makiinaan abbaa giddii akkuma isaa gara Maamme kaameeraa abbaa giddii kana guddismeen ilaalla waan akkatti qabamte ilaalla please. Okay. Oh, gommaa duraati la. Guddachuu hin danda'amu. Okay. Mee abbaa giddii gommaa boodaatti illee qabee haruma kanaan haruma shifeeraa kanaan gommaa boodaa. Siinaa sifannaadha. Kunis qabamaadha bar. Kunillee waan jedhu. Amma paarkiingii jechi dhaqe moo abbaa giddii warra jedhi. No mee Abbaa giddii kana. Wanni karaa deemaa Wanti inni hojjetu kulleen nama kofachiisa. Wallahi gommaa tokko qofa kan koo ka qabame la. Ka fuulduraa. Fuulduraati. የኋላው ጎማ ምንድን ነው? ፈንድቶ ነው እንዴ? Namni duuba dhiibee hin baane. ምንም አልሆነም ጎማ። ሼርኬው ምንድን ነው? ታዲያ አልወጣም እንዴ? ኦኬ ዊልካፑ ነው። ከኔ ይልቅ የሚያስፈራው የኡስታዝ መኪና ነው። አባ ግዲ ኦ አልመራይ 1 ሊትር ነው የሚገዛልህ። Leetirii tokko guutuu siif bitee dhufa inshaallah. ባላ ቦሳሞ አየ Koi makiinaan wanta abbaa giddii. Koi. Nasri lokeeshina sana ergime waatsaappiidhaan. Asii asfaaltii irraan boo'inati immoo asfaaltii Achi gaa achi gaa achi jedhaa jira. Haa? አሲን ተአላመ ቦደላ አባ Nasri dhageessa. ነዳጅ ቀባ miti መኪናን ነዳጅን ይቀባ በቃ አንሳና የሲ ክፈታ Laabba laaba nu alukko ayya abbaa giddii. Abbaan giddii akkuma kee dabalii fuudhatan. Abbaa giddii waan gootu mee yeroo takka waan gootu makiinaa qabsiisiiti. Rifarsii irra kaayi gaazarra hin kaayin caljiitti dhiisnee haa ifumaaf sossootu gaazan tuqin miila keetiin. No, ተስካን ቀብዲስ ወከ no, ያለ ከ Mee qoy qaamaan meesaati mee qoy waan ogummaa qabnu siin ogummaa waa keetiin. tokkon socho'u xiistiin bisi maal ogummaa maal nus keessa turreef niiroo waa'ee dizertii nu beekaa miti. Kana keessa immoo baraa Aljazeera makiinaa gommaa saddeetii oofaa ture. Maalumaan jee abboleessu. Haya mee anyway isa nuti namni ogummaa qabu haa ta'u nuti immoo makiinaa. Gommaa duraa afura keessa yaasi jaarsa. Abbaan giddii reefu mana Nasrii bira jira jedhaame maqaa na balleessuuf. Mana keessa Maame. Maame kaameraa guddaa irra naa kaa'i. Abbaa giddiin ከዛ ጋር አንሳና ትልቁ ካሜራ ላይ አድርግልኝ። አልጀዚራ ከተማ akkamii keessaa bahee amma keessa dhufaa jiru halaalaniila. ከምን አይነት ከተማ ውስጥ ወጥቼ ፎቅ akkamii keessa Kuno amma mee ilaalaa mana isin amma sila isin agarsiisee fi kun maal garaagarummaan isaa? Rakkoo ዝም ሰውዬ ቱም ፎቅ Qilleensa yoo. አይ አባ ግዲ Nasri አይ አባ daadaaree ግዲ አይ አባ daadaaree ግዲ bira keessan safarattiin sun baalageedha Nasri. Lokeeshina waliin beektaa mere bakka ispiidii dabaltee hattee deemtu. Waslaatta. Kaameeraa isaa cufeeraa fi qoy. Tiktookiin isa akkana dabneen diraayiv gochaa jira waan ta'eef. Gurraachee jira garuu. Yoo marii garsiisu baate na dabuu ni bar. No marii miti shufeera suuraa mul'atee irraan onni godha. No, ilaa baasanii min beeka tiktookii isa kootii kanaaf kan isaa kana baay'ee hordofu waan ta'eef riippoortii waan itti baay'isanuun Oromoo makaranyaa kana jechuudha tirfiin Oromoo kanuma. Riippoortii. Maamme waan beeku. Yoo marii agarsiise mariin agarsiifnu kan hin Nasree amma yoo Warroonni baase shamarri teenyaa baay'ee barbaadu jira bakka 5000 sanii. Kanummaa daqiiqaa kan kun amma seera isaa sirreessanii jiran haa diraayivarummaa sirratti waa sirratti vaayileeshinii sirra qaban kun daqiiqaa 6 daqiiqaa 14 biran daqiiqaa 20 bira. Qabsoofna malee hidda keenya jabeessaa gabrummaa malee maaltu ganda gumaa nu geessa. Amma maal gabrummaa bilisummaa dha Gamnaan Ana qofaan si qabsoofna abbaan malee kitaabadoo keessa hidda deemaa. keenya jabeessaa gabrummaa malee maaltu ganda akkasii nu geessa. Badiin ati balleessite kunoo wallaahi akka jedhu bar qawmii amantaadhuma keenya keessa Abbaa jira giddii bilisoomnee jira. Isin keessa qawmii jallaa yoo jiraate jedhan isa qofa miti kan badu namni ollaa isaa jiraatu illee haran galfatu jedhan sii galee. Rabbiin si jallaa godhee kunoo Nasrii miskiina mana isaa keessaa kaasee kunoo silaa kan rafu jechuudha dhiisee si jecha jechuudha kunoo dhaqee ba'a. Subhaanallah. Kiyaaroo isa jira abbaa giddam. Hayyuu ammannee dhugaa ra'anee goota dhabne gadaan gad otaanaan kan wallaannatoos kan cabeessinuma egaa tokkummaa. Hagummaan biyya keessa harkaalitti as baaneetuma dhahinnee fuuna. Tishuun hin jiru abbaa giddii. Tishuun hin jiru. Ay bakka amma eesii bareedduu argattee bakka narra galaa. Fataa jedhi bakka amma. Baga na qabatte kunoo Wacce moobaayila si bira dhiisee. Assalamu alaikum. Salaam. Waalaikum salaam. Jirtu Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh habibi. Jirra jirra. Meeqa ogummaa keenya amma beennurraa siin himna abbaa giddi akki gootu. Gabbuu kafaraa arfannan qilleensa keessaa gadi buusi sila magaalarraa fagoo hin jirtu. Ala xurbaha. Maal jette? Gommaa ta'e duraa san qilleensa xiqqoo tokko irraa hir'isi. Gommaa qilleensa hundarraa hir'isi. Irrifne san jalqaba goone abba yoo qullaatti hambisnaan jette malee. Laa qullatti hambisuu osoo hin ta'in rakkina rabbi. Amma namni isaa furmaata godhuu danda'u nama isa bira Abbaa jiru. giddi. Abbaa giddi na dhageessaa. Amma achi keessaa akka bareeda ta'aa jirta amma. Fuulli kee asuma darbuun achi ifaa isaa jira. Achuma taa'ee jallisiiti. Bishaanis aannan isii fi dhufaa jira. Qallabami jetta abbaatu. Mataa kee kana dudduuba irraa. Sila biyyee hawaasa kuffisee maati namichi duularraa ka'e. Mee mataa kana biyyee jira dudduuba mataa keetii. Maalumaaf ichi dhaqee rabbii. Suyyuudii dabara amma salaadhee keessa. Bakka kun beekamu. Duuba salaatti. Yaa Rabbi naa dhiisi jedhee Abbaa giddi neen jedhe abbaa giddi. Neenca barbaaduu dhatte maal goota achi. Sujuudiin erga yoo Ijaara kibuu filfulki daawullaa hajee rabbiin inni illee dubbiin jabaattee ennaan salaatee har. Akkana. Mee tafsiira godhi bannaati beessa argee mee waatti mee. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين جابر يرو Akkana. bahara seenanii dooniin isaan jiguu kaate akka malee yaa rabbi asumaan baasii ilaal si malee jaanii garuu yeroo achi keessa achi baaramu Inni irraa hambatu deebi'anii. Akkana. Har'a baay'ee har'a sunnaayyuu baay'ee dheereessee salaate amma abbaan hin beeksisa. Mee gad bu'eetiin ta'u tiraakiin hin jiru onlaayinii irratti yoo inni barbaade ta'u tiraakiin naannawaa keessatti arguu hin danda'u abbaa giddii niin kafalaafi. Barkanii fannoo. Sa'aatii kana jiru. Wayyaa mee qarreen tokko dhufteetti waan isiin jettu maal jetti? Keessan kana dadhabne. Abbaa giddii Wayyee. guyyaa aruusa Alifu ati biyya tana jirtaa? Makiinaan kee booloo guyyaa aruusa kootii makiinaan kee boolootiin badee akkama uzubillah. Bah. Ati immoo mardoo nutti himtaa? Yaani Keessa bar Maammadoon hunduu sagalee kan kee akka kaafateetu abeet wayyee wayyee siin jennaan guyyaa aruusa kootii jettee nu keessatti cabsii taamilee keenya maal taatan? Wayi kaan jaartii nama guddaati jaartii Mahammad Azzazir. Olii Wayi faayaan. ija babanaasu jira jaarsa kiyya akkamii duuba? Oh my goodness. Jaar Abdurrahman. Addi guyyaa aruusa keetii? Ani Mahammad ol fuune Mahammad waggaa meeqaa kunoo No guyyaa aruusa kan kee taanaan bakka har'a anatu sii deebisa dubrummaa kee. Jaarsi keessatti muufatu har'a. Ani qabaa Duraan qabdi. Mahammad fudhachuu Duraan qabdi. dadhabe Mahammad fudhachuu dadhabe. Yookiin yoo kana narraa fuute eessaa qabdii miti. Ani qabaayyuu kunoo Mahammad fudhachuu didee rafuu didee akkanatti onlaayinii taa'aayyuu jaarsi kiyyaa. Fuudhuun gabrummaa qajee Maamud Aljaziiraa. Akkana. Ani gijjimaa itti heerumaayyuu dhiisuyyuu. Maammi Abdurrahman Abdalla jira galchime. Muhammad bin Aljazeera. Abdurrahman. Abdurrahman Hussein lakkoofsa tokko barreesseera. Abbaa giddi makiinaan amma si baasaa dhufaa jiru kun ka akkami? Maal beek? Kaasni jira. Abbaa giddii Wayyee. beeloftee jirtaa baabaa koo. Ah anaa koo wallahi namni akka naan jedheen beeku hin beeku. Awwee koomantii barreessuu hin danda'u namichi na hidhee. Makiyaa fidee dhufuyyuu mee naa himi. Orde asumarra laal si mi'aamummaa sana si dhaqqabaayyuu akka bakka ati jirtutti. Si bicha Abboo intalli kun silaa teessi jirti. Kijiboo. Hai hin ergaa fi kaammaa taate mammee kun irraa naaringoo tokko. Abbaan giddii bari abbaa Raayidii biyyaa. qabadhu naa fidi bannaati si jalaa du'aan jira belee. No, ani kiiloomeetira fagoon jira laakiin bakkuma kana taa'ee. Garaadha malee karaan fagoon qabu dhiisisa. Yaa akkasitti quba qabaadhu. Wayi mammee kun irraa naarini abbaan giddii abbaa nama hundaatiiyyuu kan nama tokkooti miti. Aljazeera maalii jaba baafta bannaati dhiisi ka. Bakka mucattiin buute kun ol harkufte gastii irraa kutte kutte kuchise kuchise. Dhiisi dhiisi bakka dhiisi. Rakkoo guddaa qabda galii godhaa. Inni abbaa giddiitii abbaa giddii irraa aaruyyuu nama biraa iddoo ta'e aaraayu. Way gara amala kee waan asii beeku barmaanne sanaaf ati wal guddisneemi. Akkana. Naaf ati wal guddisnee amala walii wal beekna saahiba kiyya. Akkana. Sossobaatu mana kuchiisaa ol taame anu. Iya. Wallahi ana amma abbaa giddii jechaa cinqadhe wallahi. Ayi. Nam tokko bira hin jiru bara nan sagalee ta'ee fi kiyaariin na bira turte anatu bar dhaquu qabda jedhee tulolee jennaan deemte bar kiyaaris. Galata koo deemtu garuu namichi kun. Okay, kiyaar bira jira qoy. Galata keessi qofa otoo hin ta'in uummata Oromoo kan duuba kan biyya Arabaa tana keessa jiran hedduu tajaajilaa jiran nutuu biyya faranjiin nu tajaajilaa jira. Ati maal akkasii godhuu barbaadda? Siicisee duyda isaatti irra deemuu barbaadda? Abbaan giddii kun garuu dhageeffadha. Ati mana jiraatu garuu waa baay'ee fayyadde har'a abbaa giddee. Qoy dhaga'i dhaga'i dhaga'i. Abbaa giddii kana jechuun shamara yoo taate qarree biyya Dubaayii jirtu yoo taate abbaa giddii irraa kunoo waa hedduu fayyadamti sii galee waa hedduu jara fayyada sii galee hanga inni beektee biyya dhufee asitti turee jedhee shamaree baay'eetu beektee hundi isaanii akkam jiru jechuun managaa gaafachuu barbaadeeti. Inni lammaffaa immoo jechuun ilaali. Pozitiiva keessa galan jettaa? Jecha akkasii afaan hin baane ani. Mee qoy Nasrii bilbilee dhufa qoy aboo Nasrii bakka inni jiru baddee dhufa. Qoo hin bahini namni bilbiluu keessa lan jirani namni beesti. Mee bilbilaaf akkatti dhiyaatu. Abdurrahman bilbiliif Abdurrahman sina dara jira bilbiliif. Akkeessu godheera qoy. Garuu Muhammad Zubeerii maaliif deemte ati natti himmee dhugumaan? Namni baadiyyaa lallaaluuf deema gaa'oo. Meeshaa maal keessa deemte? Laala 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 qoosaa dhiisa guyyaa irraa lotorii kana bitadhee jira laa yoo lotoriin kun yoo hin bahin abbaan giddii maal jedhe jettala. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tap tap godhaa ijoollee naannoo kana tap tap godhaa please. Suma keessatti. Abbaa giddii amma kiyaaroo si bira jira so? Bakka inni jiru rabbi qofa beeka. Godhaa manni akka haaraa ta'e namatti himi fooloo godhaa inni manni kun hin beeku tuma durii si'a fuula kee argamamme. Ajaa'iba rabbii. Goofni jedhamu. Amma sila qeeroo ka arsii gaafa lolaa kamumaa wanni hin jeen kana faa fuudhanii makiinaa ol fuudhee baasa amma sila. Osoo jira gara hin jiru piikaappii. Ani Dubaay hin jiru kasaniifi. Wasfeen location harka badeera. Dubaay hin jirtu mee? Hin baata abshire yaaddayin. Ani Dubaay hin jiru kabajamu. Har'aa kana shakkeeraan ollaas keessaa bu'u. Dubaay hin jirtu hottu. Hin baata hin baata. Makiinaa guddaa itti fe'atanii harkisuun sun faatu kan jiraatu ta'eetiin hin ba'a ture bara. Hangana sin rakkisu. Gudiidha. Ani bar biyya faranjii tana tanaaf jaaladha bar waan feete yoo taate daqiiqaa 30 hin turtu bar waan feete yoo taate. Wallahi wallahi. Lakkii ibboo Dubaayis akkasuma turte bannaat gaadhaa kun akka hamaa taate. Poolisiin illee nu bakka Hin sodaatti bari. Arra guyyaaleen ijaaza arra guyyaaleen ijaazaadha malee ka Dubaay. Innan jedhu. Eessa baddan ee? Ofirraa galtanii? Akkasii. Haa. Jumaa boodoftuu. Wallahi laa veetii kan kee gurguree mana galala. Veetii kan kee gurguree deebi'a. Qotee bulaa tokko na gaafataa jira meeqa naan jedhaa jira. Ganda kana molokiyaa jinijaan kan hin gaafatamu beeka. Molokiyaa namni gaafatu hin jiru ganda kana keessa. Taargaraa baasii gurguru. Uummanni dhufanii qotaa jiru. Ila garree beektaa? Itti rakkachaa jiru bara. Ara ara ara. Mastaatii kan isaa mul'isaa jira ila waste. Ilaa kiyaariin kiyaariin. Awas fendi yokunoo as jirti yaa. Namoonni qabata kun kiyaara. Isheenis kun kaakaati gaafa. Duruu caammaa baafatte Wasfeen. Miskiina. Abbaa giddii achi keessa bulatu taa'u kiyaariin ni ganama dhaqe mudhiin laafe. Cinqii hin dandeessu kiyaar. Waan tokko kana keessaa bahuudhaaf hin cinqamu guyyaa sadi afuris haa ta'u dhumarratti poolisiin dhufee waan fedhe nu godha malee. Kiyaar jaallateen nanne maammee galleetumaa asirraa bu'ee deeme malee. Nasri Nasri deebi'eera jedhe. Adamni irraa keena fakkaata deebise. Waan hin jirre akaafaa fidanii dhufanii bara uummanni fayyadamne kun. Petroola malee bakkee takkitti waan nyaatan bitan hin jiru. Laa ilaaha Mootummaa nu kottu. An dhufe maal dhufe? Laa sawwa. Asinnee nyaanna. Makdoonaal ni jira gaa Makdoonaal ni jira Makdoonaal maqaa seene. No biteera bar biteera. Oh fries food okay deem. እንዴ የሚገራርም ምግብ ይዤ እየመጣሁ ነው። Wallahi bal. ወላሂ ላዚም Ila. Achuma keessaa waan nyaatu wallahi bayyee. Ati nyaata kanarraa abbaa giddi iski አንዳንዴ እስኪ ዳይት አድርግ እስኪ። Nyaata mun jaalladha. Maammee bannaa inni miidhameera halkan guutuu achi keessa bulee. nyaatuuf nyaatuuf jedheetiin ለመብላት ነው አይደል እንዴ? እዛ በረሃ ሄዶ የተወሸቀው Abbaan giddi Itoophiyaatti beela bare guyyaan lamaffaan ni bulaan jenne. Halkan guutuu tudduun gadi hin taa'in bulee. Si saamee kan dhufte abbaa giddii bakka tana kun. Ati iyyuu Itoophiyaatti nyaa beela kana barte guyyaan lama ni bultaa jaani maa sobaa dubbiin kun. No oboo gaafa Itoophiyaa jiru nama meeqaatu nyaata heeraa ta'u wal jala laaqana wal jala nama meeqaa biraan dhaabbata boo moo akkam taasisa isin. Ani hordofaa turre mi gaafas. Akkanuma dirqama. Maammee qoy ati maaliif abbaa giddii maal si godhe maaf akkanatti gaaffii jijjigaa maal akka gidaan gidda akka buufeetati haa nyaatu. No miti abbaan giddi bara amma bari moodelistii ta'e jire bara Itoophiyaa dhufee Wayne gifin ustaazaarra na galaafachuuf deema wallahi. Abbaa giddii kiyaarillee kan kiyaara kan daganne. Kaasee fide. Yeroo 10 itti bilbilee rafiitirraa kaasee fide kun akkas godhe namicha kana. lubbuun isaas hin dhiisu wallahi. Wallahi. Miskiina bannaate. Kuni makiina lammaffaa seenee biyya keessa amma kun kan lammaffaati keessa. Kan isaatu Amma tokkoon bahe malee baqatee. Amma Nasrii aanolee sadii ja'a isin lama lakkoo ta'e. Ati ispiikarii Akaafaa qabattu laal. Wasfi Ani abbaa giddii waliin makiinaan baraan na jalaa baduu miti. Ani ofii kiyyaa nama osoo tole abbaa giddii galchee ofii du'u achitti. Gara mana sireen dhufee seera gara. Ani ወጣትidha jaarsi silaa sa'aatii xuurataa bahee taa'ee nyaatuu qabutti kinoo dhigmee kanaan dalagatu osoo deemu baraan du'uurra an deemee duutu maqaa qaba Oromoodhaaf. Maal jechuun Aljazeeraa lafa keessee abbaa giddiitti jaarsa jechuun. Namicha rara እኔ ነኝ ብዙ ነገር እየሆንኩልህ ati garuu qoy ati maaliif amala turree qabda deemsi maa akka ወላሂ ብላሂ አባ ግዲ የታሰረ ቀን ራሱ እንደዚህ አሳዝኖኝ አያውቅም። ወይኔ አባ ግዲ እኮ ፋርማሲ ጌዛ ዱፌ Asii waan gaarii hojjetaa achi na jala balleessaa jirta magaala narra cufaa jirta. ወላሂ ብላሂ akkana keessa jechuun barra warra malkaaba dhugaa dubbatuufi an umrii qaldiif jedhe jedhi garuu akkana keessa qonnaa jechuun buluun kan kee ibiddan qabataara warra malkaaba. 100 dhagaarama. Jaartii malee Awwaan qarreedhaan jiru abbaa giddii. Jaartii malee lambisuu fedhe moo? Kadijja Rabbi isaa balleessu. Nasri ati jiddumaanuu qarree ifirraa eegi yeroo baadiyyaa keessa karaa san deemtu. Kottu malee. Aboo ana maal irraa godhan jaarniitii qaba yaa hakiim. Nasri anule. ቆይ Yes. ስንዴዘን ኦዬ ሪከቨሪ እና ሪከቨሪ ብቻ ነው የሚያ ሪከቨሪ አልችልም jedhee jira. Kai kootu. Qofforree baasna. Ishi qoy shorxaa tokko bira ga'ee jira itti haa himuu shorxa himuu shorxatti himuu. Ee wallahi. Karaa irraa hin danda'amu kaa garuu. Rakkoo qabu ati makiinaa dhaabiti bu'iiti. Shurxaa Ajmaan. No, bilbila bilbila no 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 achilim basilti no. FG Wallahi. baasa amma FG. Maaliif haa mariisisuu ishii yookiin haa mariisisuu? Haa bariisisu jetta aduun waaqa geette jummaan kalaa'e maal bariisifta koottu aboo an hir'isa. Haa mariisisuu jedha gonfaa bira taree rabata. Ni mariisisaa ni dubbisaa jechuusaati. Laa dhorkaadha dubbisuun. Okay, yaa dubbisiin yaa hiriyoonni kiyya qabamanii jedheen. O miskiina wallahi ay kiyaaroo. Kiyaar bohaarti wallahi. Abbaan. Amdiin wallahi. Irra qabi kiyaar irra qabi irra qabi. Wallahi kiyaar ushaa reeji. Wallahi. Maal beeku? Ana sumarraayyuu tachi seenu onneen koo na dhayataarti. Gaafa nasirillee dhaqee seenu emergency irra walla. Kinoo kaameraa guddaarra naa godhi maamme. Maamme kaameraa guddaarra naa godhi ትልቁ ካሜራ ላይ አድርግልኝ። መንገዱን አሳያለሁ። Konkolaataan kee tiyyarra jirti koottuun seenti. Tiyyammaa xiqqishee laal hamma ittisa. Wallahi እየገባሁ ነው ይኸው kinoo amma seenaa jira baraa sanatti. Maamee dhagaye. Jaziira. Amma daqiiqaa takka bicha naa bakka itti bahuudhaaf. Makiinaan hangana guddaadhaa kun akkamitti dabila dhabe? Suudii ka akkanaadhaa dabila jechuun ka dhukkee irraa ol kaasu. Qabatan abbaa gidduu. Mee bakkuma abbaan giddii itti bade iyyuu ilaaltanii callisaa daawwadhaa kinoo kaameraa kiyya kana keessa. Kinoo tajammiru aan already. Namichi likkuma jira achi dhaqee koo bakka sana. Eegaltee karaa majjuu fi nasiriyattillee waan biraatiif gad hin seenne. Malee nasir. Makiinaa kiyyaari makiinaa kiyyaari. Nasirii suuta deema alaalatti irra dhaabbadhu. Makiinaa kiyyaari ilaalaa kinoo ile kinoo. Tanaa miti laalabuuk. Taargaa isii namni akkan argine. Taargaa agarsiisu. Suuraa goonee jirra godhi. Amma tanuma bira dhaabee lukaan haa dhufuu reen. No makiinan kee hin danda'a koottu nasrii. Wallahi hin seenu haraami Allah shakkile qaama rabbi si haa balleessu. Deeman kaamni jaalti. Makiinaa tanaan olii gad fiigee bara aannan daa'ima kiyyaa bitadhee galamaa yaaddeete haraami. Koottu kee hin danda'a. Wallahi lazimi man seenaan. Mee garami harka garamiitiin jirta amma baraa kana keessa? Keekuu waan lamatu na ajaa'iba beektaan. Amma atillee achirraa miilan as ga'utti hin bayxa takka jedhu. Konkolaataan teellee osoo dhufte karatti hafta. An amma konkolaataan hin dandeettu garuu lukaan dhufe. Borcii keetuun qannastaa koottu ka jiimiin dadhabe har'a bada. Taal. Yalla. Rabbi jedha laayimi mesin laachisaa kinoo haga baraa sanii dhaga kinoo makiina dhaabeera jedhu. Kootta ishee. No, makiinaa tuumme hanno makiinaa dhaabeera jedhi. Bismillah. Nasri koottu. Nasri Amma namni gadi si baa kunoo ingala kan kee makiinaan kottu. Wallahi. Wallahi gabal. Abo abbaa giddii amma namni lama sadii makiinaa hirkisee makiinaa baasu. Karoolaa yoo ta'e hin galu, karoolaa yoo ta'e hin galu dhugaa hin rakkattatillee. Abboo ዝም ብለህ ይዘህ ሂድ በእግር ሚላን ደሜ ነስሪ አይ Wallahi miti ingala kana ya Nasri gabal. Yoo laaltan No, no, makiinaan kun no, no. makiinaan kun jarana mee amma makiinaan kun rabbi sodaadha daaraa keessa galee makiinaa deemu. Tash. Ee makiinaa Ni rakkata, እሷን ni rakkata. ያዝከው እንዴ? መኪና ጉዳይ ወይ ቀብደን ሰሽ በቃ ኮቱ Jara keenya rakkina irratti rakkinan ta'inaa gaa dhaabbatu achuma. Nasri deemiituma hoggaa karaan si cufamu ka'ee hin dhaabbatta. Makiinumaan deema. Dhagyaari dammoo gina as bira danqartee dhaabdee biraa madde kiyyaar haraami. Bismillah. Mee harka garamii seenama daaraa keessa. ዳራ keessa ቀጥ ኮቱ Jechi kiyya qajeela dhufamoo mana namaa kana jalaan deema ila kinoo garanaan. ቀጥታ ኮቱ አቲ ኩኖ አን ሲባህ ጅራ ገዲ Makiinaa inni qollu. Achi ay Abbaan giddii likkiin ture kaleessa yeroo iddoo tana deemu. Fuula abbaa giddii fuula na as kottu banna shahaadaa qabadheera ashhadu an laa ilaaha illallah. ማል Maaltu beeka waan namuma. Namni si dura jira kun olaanaa Nasrii namni si dura mul'ata laal. Wallahi hin jiru. Namni si duraa ni mul'ata ol qabi kaameeraa karaa ispaaltii moggaa gubbaa. Wallahi laziim hin jiru. Maali san? Wallahi namni takka hin jiru. Daacheedha. Abbaa Giddi gara harka bitaa bayaasa. Qaxxitaadhuma dhufanni bitaaf mirga hin qabu. Ispaaltii ከአስፋልቱ ወደ ከአስፋልቱ ወደ ከአስፋልቱ ኮረኮንቹ በቃ በመኪናው በቆመበት ኮረኮንች አይታየም እንዴ? አፈር መንገድ لا إله إلا الله makiinaa kiyya osoo takkitti asitti qaqqajeele bakka kana keessaan bahu. Hin bahu boo. Lama taatanii achi malee. Karaan bareeda karaan gara daaraa tokko sanii tokko tokko kan Abbaa Giddi Isa lama Nasri isa ammaati. Kinoo kan location illee garas naa jajaara kinoo. Isa la achirra wal. Ante caammaan nama noofu لا إله إلا الله Muhammad. Ante maali namni akkana? Ati sandal uffattee deemte? Ee an akkas an ariifadhee beekira tanaan jira laal. Wallaahi laa. Dummaa Nasrii kiyya ani achi Sanumaayyuu seeraan ol jedha. An wallahi rifadheetuma ariifadhee ba'e. Isa baasii irraa fakka damma caammichaa. Luka kiyyaan deemaa dhiisi yoo naa dubbiin jabaatte. Haade. Ila makiinonni keenya kinoo ila garas jirti laal argaartan isin mul'ata ila makiinaa wayi garas. Aboo atu karaa deemte boo dhaabbadhu. Namicho Laa wallahi garaan taan hin deemne sirrima dhufaara deem location na fidaara. ቀይ ቁምጣን ያረከው Awwa. ቀጥ ብለናሽ ሀገር ታላቁ Ee si arge kinno. Si arge qoy. Ganaadha ganaadha wallahi yoo dhiqaate ganaan meetira meeqa deema si achi isarra. Laal kana keessa. Oh my God. Wallahi Abbaa Giddi and. Ha? Nasrii bakka amma jirtu kana keessa makiinaan hin deemu. Wallahi ila kinno makiina ila kinno gama san argaarta ila waa wayii gubbaa makiina adii fi bulee san. Nasri kootu kootu Yaa. Ila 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 bakka abbaan itti giddi itti bade ilaala ila kinno. Ila itti kootu bade kinno. በእናትህ kootu humna kee barbaannaa kootu. አንተ አንድ ላል ራሞን ተከነኛ ተዳናን አባ ግዲ በነፃ ነው የምታሳክመኝ። አንስራ ገድንቦ kootu ደሞዝ kiyya ከጃናን አርገዱ የቤት ኪራይና የልጄ ወተት ብቻ ነው የሚችለው። kootu kootu. Gariin immoo comment jalatti abbaan giddii lafa duwwaa bakka sana hin danne waa ajjeesachi awwaaluu deeme jetti. Abboo uummanni keenya illee nama karaa. Uummanni gara jabaateera dhiisaa በእናትህ ሰላም አለይኩም ያ ዘይኒ ሰላም አለይኩም ሀቢቢ mandarri kee baala keessa abbaa giddii bira nu keessa hidhiin. akkas akkas Wal bira yoo geettan immoo si tokko Isaak Zeenuu nu qobla garuu as jala dhufee. Nama arrifatu Isaak Zeenuu kun garaa jabaataa bara.